Aşama harkafune hordofton OMN sagantaa gaaddisa Raabaduuri. Egaa sagantaa keenya isaarraa irratti waa'ee haala yeroo irratti mari'achuudhaaf namoota lama qabadheen dhiyaadheera. Obbo Amaan Kadiir Norweey irraa, Obbo Abdoo Qaadii Abbaa Jabal Jarmanii irraa, Annasruu Hasan Neezerlaand irraa, ogeessi keenya kan teeknikaa Farhaan Abdusalaam nu waliin jira. Egaa Obbo Amaanii fi Obbo Abdoon baga nagaan gara sagantaa keenya kanaatti dhuftan. Baga nagaan nu eegdeen asirra. Baga nagaan nu eegdeen galatooma. Ayyeeka, hordoftoonni OMN sagantaa Gaaddisa Raabaduurii haga dhuma sagantaa keenyaatti nu wajjin tura isiniin jedha. Egaa gara sagantaa keenyaatti, gara marii keenyaatti seenaa Obbo Amaan. Egaa haala amma biyyi keenya Oromiyaan keessa jirtu argutti jirraa, taajjabutti jirraa. Egaa dadhabbii yeroo dheeraa booda bu'i ba'ii waggaa hedduu booda gatii guddaa kafallee sabni kuni ajjeechaa dararaa yeroo dheeraa qe'ee isaa irratti hidhamuu, qe'ee isaa irratti ajjeefamuu, salphachuu, saamamuu, xumura godhee jira jedhee yeroo hara galfachuu eegaletti kun hundumti yeroo gabaabaa keessatti duubatti deebi'ee akkuma durii arras maqaa ABO'tiin nama hidhuun, nama ajjeesuun akkuma durii dhimma siyaasaatii fi paartilee siyaasaatiin wal qunnamsiisaa nama dararuun bal'inaan mul'ataara, bal'inaan bakka adda addaatti gabaafamaara. Mee walumaa galatti haala eessa kaanee eessa geenne akkamitti gara fuulduraatti kan karfanne yeroo jennutti hedduu gara duubaatti deebinee of argine Obbo Amaan. Kuni gaafii bal'aa fi gaafii hundeetti dhiyaate. Kun egaa walumaa galatti haalli amma argaa jirru baay'ee nama gaddisiisa. Waa yaanne miti. Yaanni kennaa cunqursaa bara hedduu raawwate uummanni Oromoo aangoo politikaa biyya san keessatti qabate, kan isaan malu qabate, bilisoome. Qabeenya isaa irratti, biyya isaa irratti abbaa ta'a jennee abjootaa turree. Amma garuu haalli mul'ataa jiru uf duuba deebi'aa jiraachuu agarra. Mootummichis gara ukkaamsaatitti uf duubatti mucucaachaa deemuu isaa agarra. Ajjeechaan, hidhaan, ukkaamsaan yeroo adda addaatitti, bakka adda addaatitti babal'achaa dhufuun isaa namoonni seeraan alatti ajjeefamuun, namoonni seeraan alatti rukutamuun, walumaa galatti warri mormitoota miseensonni isaanii akka hin sochoone, keessattuu filmaata kanarratti akka qoodan fudhanne mootummaan ugurii adda addaa irratti godhuun isaa, namoota miseensota jaarmayoota hidhaa jiraachuun isaa. Kun walumaa galatti ukkaamsaan bifa haarawaan dhufuu isaa, golgoleessuu isaa agarra. Kana gaa babbaysinee irratti dubbachuutu nurra jiraata. Maaliif akkana akka ta'es tariigaa kana uummanni walumaan fala waan itti barbaadan malee waan nama tokko lamaati miti. Maalirraa ka'ee wanni kuni uf duuba deebi'uun kun mul'ata ka jedhusi bal'innaan irratti dubbachuun barbaachisaadha. Uummanni illeen kanarratti dammaqiinsaan qophii isa barbaachisu godhuun isarra jiraata jedhee yaada. Hayyee bareeda Obbo Abduu gara keettiin dhufa. Yeroo hedduu Dr. Abiyyi kan dhaadhessuu fi kan akka fakkeenya gaariitti kaasu dimokiraatawaa ta'uu isaa, biyya kana gara dimokiraasiitti ceesisaa jiraachuu isaa agarsiisuu fi warra hidhame hidhaa irraa baasnee warra biyya alaa waggaa hedduuf ture biyyatti deebisneedha. Deebisanii yookaan hidhanii warra biyya alaa irraa galee socho'u yookaan dhorganii inumaayyuu akka ammallee biyyarraa bahaniif, akka baqataniif dhiibbaa hamahamaa yookaan geggeessanii, dararaa yookaan hammeessanii wannummaan isaan haasan kuni maal innini? Akkamitti hubatamuu danda'a? Galchitee yoo deebistee kahiitu, galchitee akka bahaniif yoo dhiibbaa kan geggeessitu maal innini? Wanni ati haasaartu kun gowwoomsaadha moo dhuguma maal akka haasaartu quba hin qabdu maal jechuun danda'ame? Sa'aatii kanatti akka hidhamaaran, akka doorsisaan hammaate argu jirra maanni wanni taa'aru? Yaa egaa dhugaa keeti. Jalqaba keessatti uummanni Oromoos ta'ee uummanni biyya sana keessa
cunqursaa himataa bahe kan qabsaa'ee fi jijjiirama hundee biyya sana keessatti argamsiisuuf warra amma dimokiraatawaa hin taanee fi mirga namaa mirga sabaaf sablammootaa sarbanu hiddaan buqqisuuf kan qabsaa'ame. Waggaa lama dura amma waggaa lamaaf deemaa jirra yommuu qeerroon qabsoosaa hadheessee mootummaa wayyaanee fonqolchee ari'u sana keessatti warri gara qabsootti goranii warra Dr. Abiyyi faa jechaadha jijjiirama finna jedhan kuni dimokiraatawaa sirna dimokiraasii fiduudhaa fi rakkoo kanaan dura ture hunda balleessanii gara nageenyaatti gara uummanni waan barbaadetti filatee akka isa bulchu taasisu mirgisaa kabajamuu ture kan waadaan seename. Kanaafuu jalqaba keessatti haga paawarii isaanii yookaan humna biyyattii sana aangoo isaanii konsolideet godhanutti waan gaggaarii tolchaa bahan jedhamtoota hiikuu warra shoror keessaa jedhaman biyya alaatii gara biyyaatti deebisuu waan amma ittiin dhaadatan jechaa nutu hojjate jedhanii aktuaalii qabsoo qeerroo fi qabsoo bara dheeraa godhameen wanni kun bu'aan kun kan argame isaan gara ofiitti fudhatanii jechaa haa ta'uutiin boodarratti kan eegamaa ture biyyattii sana keessatti gaaffii kompleks hedduu biyya qabdu sana keessatti wanna akka naashinaal riikoonsiliyeeshin warri rakkoo qaban hundi waliin ta'anii rakkoo biyyattii sana hundeedhaan hiikanii waan uummanni barbaadu filannoodhaanis ta'ee negoshieshiniidhaan ta'anii walii galuudhaan gara fuulduraatti adeemnaa rakkoo kanaan dura jiru hunda balleessinaa otuu eegamu warri amma murni amma aangoorra jiru kuni murna duraan ture uummataa wajjin ari'ee yeroo ari'u uummataaf seene waan gaarii fiduuf seene. Isaan iddoo isaanii mijeeffachuuf aangoo sana mijeeffachuuf boodarratti waan isaan fedhan ayidiyooloojii waan waggaa meeqa sammuu keessaa qaban an Itoophiyaa yoon aangoo qabate akkasiin godha isa jedhan waan godhaa jiran fakkaata. Amma boodarratti otuu achirraa waan waadaa seenamerraa waan qabsaa'ame sanarraa maqanii isa duraaniirraa bakka tokko tokkotti karaa hamaa ta'een dhugaa dubbachuufi. Hammeenyi isaanii bakka tokko tokko irratti isa warra duraanii caala. Fakkeenyaa fi paarlaamaa utuu hin ayyamsiisin komaandi poostii hidhattee bakka tokkotti interneeta irraa cuftee uummata tokko irratti lola banuuni kanaan dura waan an umurii koo keessatti argeen beeku dur otuun hin dhalatin yoo jiraate malee. Innaa mootummaan kun egaa amma wanni isaan godhaa jiran maa inni tooftaa ofii isaaniitii keessaan tolfatan gubbaadhaan akka ammaati jette dimokiraatawaa ta'anii mul'achuu. Muummichi ministeeraa fakkeenyaa fi Eertiraa fi Itoophiyaa araarsuu isaatiin noobeelii nageenyaa badhaasa argatee jira. Sun waan tokko. Keessattoo waan nageenyaa hojjechaa jiru? No. Wanni keessatti hojjetamaa jiru shira duwwaadha. Qeerroo karaa Oromootiin yoo ilaalle as qeerroo laaffisuudha. Inni isaan dura hojjetan qeerroo bakka meeqatti caccabsan san booda gandummaadhaan uummata Oromoo gandummaadhaan akka wal jibbu akka wal hiru qircu. Amantiidhaan illee yaalanii jiru. Hin milkaa'anu malee amma hin milkaa'u jechuun koo miti. Waan isaan gochuutti jiranu akka qabxiitti kaasuu dhumaafan. Namoota qabsoo keessatti bebbeekamoo ta'an aangoodhaaf faayidaadhaan afaan cufsiisanii waan ofii fedhan hojjechuu waan ofii hin milkeessineedhaan yaadan san. Garuu wanni kun amma dhumarratti wanni amma argaa jirru kuni gara biyyattii sana daaraa gochuutti otoo hin deemin. Mootummaan itti yaadee of sirreessaa ka jedhu gama kiyyaan abdii kutadheeraa. Uummanni garuu akka amma obbo Amaan jedhanitti uummanni waan kana dammaqee sirriitti mari'atee furmaata gara furmaata waan kana waan gara rakkootti deemaa jirra. Rakkoo kanarraa akkamitti uummatas biyyas hambisuu dandeenya irratti otuu mari'atame gaarii natti fakkaata. Abdii galatoomee obbo Amaan gara keettiin dhufa. Dirree dimokiraasii bal'isuu jechuun. Ufii aangoo irra taa'uu waan ufii barbaadaniif waan ufii hawwan uummata irratti fe'uu osoo hin taane dirree bal'isanii gabaa bananii waltajjii mijeessanii kan biyya keessa jirus kan alaa dhufes kan mootummaa irra yeroo dheeraadhaaf tures kan mormaa ta'ee waggaa hedduuf hojjetaa tures akka yaada isaa uummata biraan gahate yaadni sun mo'ate tokko kan uummanni fedhu
yaanni sun ummanni kan waan barbaadu filate biyyi bifasaniin biyyi bifasaniin akka fuulduratti deemtu akka ceetuu fi haala mijeessu jechuudha. Garuu amma waanuma jijjiirama kana carraa jijjiiramne kana fidetti fayyadamtee dursitee waan argamteef qofa hundumti keessanuu hin barbaachisanii wanni biyya kana ceesuu danda'u wanni biyya kanaaf gaarii waanuma an fedhuu fi waanuma an hawwuu fi waanuma an abjadhu qofa jedhanii nama irratti fe'u akkamitti ta'a? Wanni amma rakkoo uumaa biyya san keessatti karaa an fedhuu fi waan an hawwu qofatu isiniif ta'a fudhadhaa jechuu isinitti hin fakkaatu? Ilaamee dirree bal'isuu waan jedhu kana haa laallu. Dirree bal'isuu jechuun maal jechuudha? Dirree bal'isuu jechuun warri waa lamatu dirree kana keessatti waliin dorgoma. Tokkoffaa warra morkattoota siyaasaati. Morkattoonni siyaasaa contestation daangaa tokko malee odoo ugguriin tokko hin godhamin keessatti ka hojii hin caale, ka poolisii hin caale, poolisii mahaartii hin caale, namni caale ka keessatti injifatee bahu jechuudha. Daangaa tokko malee. Karaa biraatiin immoo warri filus yookiin mootiyyuu ummanni bal'aan illeen hirmaannaa daangaa hin qabne yookiin ugurii tokko hin qabne godhu jechuudha. Haala amma jiru kanaani haala bara darbuu jiru wajjin walitti bikkee laaluu barbaada. Yoona hayyamte maalifii haala bara darbuu uummata Oromoo mudate uummata Itoophiyaa mudate wal fakkaata wanni amma adeemsi amma jiru kun. Darbuun jalqaba mootummaa Hayila Sillaasee keessaa military bureaucracy cabsee bahe yoo mootummaan Hayila Sillaasee gara kufaatiitti reeqqisu achi keessaa cabsee bahe aangoo butate. Aangoo uummanni bara dheeraa itti qabsaa'eef keessattuu barattoonni qabsaa'onni adda addaa hayyoonni irratti dhuman uummanni irratti dhume san butatee aangoo qabate. Aangoo eega qabateen booda dirree bal'ise akkuma ammaa kana. Dirree bal'isee ka biyya alaa jirulleen kaan maaliif mihiratii gooneef jedhee galchee jechuudha. Kanaafuyyuu yeroo Ayileen Faatillee alumaa galanii nyaatamanii miti. Kanatti sii dhufa. Abiyootaawii madrakka jedhu Hayilee fi Daafaan jaarmiyoota illee waame. Yeroo san jaarmiyoota biyya alaa turan fakkeenyaaf Hayilee fi Daatuu kaaftee jirta Maheessoon. Warri Wasliig keessa turelleen warra Ameerikaa faa turanii hedduun isaa hayyoonni biyya alaa turanii baqa keessa turan biyyatti galanii paartii fi ijaaratanii socho'uu jalqabanii jechuudha. Darbulleen gaafii uummanni Oromoo irratti qabsaa'e gaafii lafaa san deebisee achi boodan suuta dirree bane san dhiphisuu jalqabee jechuudha. Uf jabeessaa dhufee uf jabeessaa jalqaba jaarmiyoota tokko tokkoon gargaaran. Hayilee Fiidaa fa'aa itti gargaaran. Hayilee Fiidaa mana barnootaa keessa teessisee darbuu irsaasa qabachiisee barsiisaan nama ture. Nama yeroo sanitti kitaabota yeroo san barreeffaman hundumaayyuu namni barreesse darbuu abaacaa poolitikaadhaa namni barsiise Hayilee Fiidaatii fi Maheessooni. Amma suuta yoo uf jabeessu Maheessooni ni rukutee achi boodaan icaatu warra jedhan ufitti xiqqoo isiin qabee achi isaanillee ni rukutee dhumarratti imaalee jaarmiyoota shanan keessaa tokkuma tokkoon wal duraa boodaan fixaa dhufee paartii ofii ijaarrata. Wal fakkaata wanni jedhuuf kana. Paartii ofii abiyootaawi sadad jedhee waraana keessaa paartii ofii ijaarrate achi boodaan amala faashistummaa isa mul'isaa dhufee jechuudha. Paartii isaappaa ka jedhu san akkaataa sanitti ijaaramee jechuudha. Amma hoo wanni mul'ataa jiru bilxiginnaan kun OPDO irraa gangalatee gara ODP'tti jijjiirame achirraa gara bilxiginnaatti gangalatee bilxiginnaa keessa seenee jechuudha. Amma suuta paartii ofii erga ijaarrataniin booda warra kaan irratti ukkaamsa, ajjeecha, hidhaa reverse gochaa jiran waan haga ammaa hojjatame kana jijjiirraa haga ammaa mul'ate kana
dirree baname isaaniis dhiphisaa akka jiran agarraa jechuudha. Mee dhiyoon dhiyooma tana nama biyya alaati irraa deeme sirbituu Finfinnee keessatti rukutuun isaanii kuni maal agarsiisa? Even namoota achi biratti mee obbo Huseen waa'ee amma miidhaa buraayuutti hawwii irra gahee beeknaa hawwii qofaa miti namoota hedduutu miidhamee ajjechaan sanbata dabree aanaa boosas irratti qunnamee jira. Bakka adda addaatti godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti hidhaanii fi gidiraan adda addaa gahaa jira. Wanni kun taateedhuma wal qunnamtii hin qabne wayiiti moo paaternii wayiititu jira? Yoo paaterniin jiraate ammoo paaterniin akka kana dura beeknutti aanaan tokko yookiin bulchaan aanaa tokko bulchaan magaalaa tokko oolma ka'ee akka maraattu calliseetumaan bifa wal fakkaatuun iddoo hundatti nama dararuu, nama hidhuu, nama ajjeesuun yeroo hedduu hin ta'u. Yoo gubbaadhaa ajajni kenname malee, yoo gubbaadhaa gara dakaatti karaa poolisii haa ta'u, karaa kantiibota haa ta'u, karaa bulchitoota godinaaf aanaalee haa ta'u, yoo gubbaa irraa yoo jalqabatti yoo paaterniin jiramoo hin jirudha. Yoo paaterniin jiraate ammoo paaternichi kun ajaja gubbaadhaa malee ajaja biiroo waajjira muummicha ministeeraa irraa yookiin ammootu caffee irraa bahu malee akkasumaan waan ta'u paaterniin kun akkasumaan waan uumamu jalqabatti paaterniin jira. Ila kuni bifa lamaan laaluu hin dandeenya. Gama tokkoon abbaan irrummaa qacalee suuta guddachaa dhufuu isaa agarre. Gama tokkoon abbaa irreetu jira. Kan waan hundumaa koomee isaa jala oolchuu fi to'achuudhaaf socho'aa jiru gama biraatiin sirna dhabdummaa illee hin jira. Anarkizim. Maaliif kana to'achuun hima danda'ama? Yeroo ammaa kana mootummaan kun bulbulamee jira jechuun ni danda'ama. Yoo xiqqaate gara humnoota mootummaa sadii mootummaa keessatti mootummaan hedduu akka jiru agarraa jechuudha. Tokko mootummaa dahinnatti jedhamu diraamaa amma dhiyoota kana dambidoollotti ijoolleen butamte jedhan kijibaan xaxanii warri xaxee mootummaa keessa jira dahinnatti keessa jiraa jechuudha. Kana odeessi gayaan qabatamaan mul'ateetiin jira. Kana yoo fudhanne warra fakkeennaa fi masgiida gubu beeta kiristaana gubu kunis achuma keessaa gadi dhufaa jechuudha. Kun maal nutti agarsiisa? Humnoonni adda addaa mootummaa keessatti jiraachuu isaa agarsiisa. Karaa biraatiin amma kaafte kana kafeeteen yookiin mootiyyuu sirna dhabluun maalillee dagaaguu isaa agarra. Mootummaan warra sirna dhablee akkanaa ummata hidhannoo hin qabne ummata nagaa ajjeesaniif hidhan kana irratti tarkaanfii fudhachuutu isarra ture. Olaantummaa seeraa jechuun tokko kana. Sirna dhablummaa itti dhiisanii ilaalu. Kanaafuu waalamatu wal bira guddachaa jira. Gama tokkoon abbaa irrummaatti autoritaarianism guddachaa jira. Gama biraatiin immoo sirna dhablummaalleen dagaagaa jira. Wal faanaa deemaa jira kun. Kanaafuuyyuu shirri amma hojjetamu kun akka an argaa jirutti maddi isaa mootummichuma keessaa gadhufa. Maadhee adda addaatu jira. Mootummichuma keessaa gadhufa. Fakkeenyaaf qabsaa'ota Oromootti, dambidoollotti ijoollee butan jedhanii bokkuu haraam wajjin wal fakkeessuudhaaf kun hundumtuu amma deemee mootummaa keessaa maddaa jechuudha. Kanaafuu haalli amma mootummaa keessatti jiru disintegration caccabutu jira achi keessatti deep states mootummoota dhoksaadhaan achi keessatti hojjetan. Abiy Ahmed yeroo ammaa kan I think maqaaf achi jira malee wanni to'achuu hin dandeenye jechuudha. Maaliif butanii jiraniyyuu aangoo harkaa butatanii jiran gama tokkoon humnoonni nunaaf qenya jedhan ifatti wannoo isaanii mootummaa isaanii mootummaa keessatti ijaarratanii jiranii jechuudha. Kanaafuuyyuu wanni lamaan kun wal faanaa deemaa. Mootummaan kun ummata Oromoo yookiin ummata jecha qofaa osoo hin ta'in isaafuuyyuu humnoonni achi keessatti guddachaa dhufan kun isaafuuyyuu badii guddaadha. Ana kanatti ilaala. As biratti gaariidha. Abdoo gara keettiin dhufa. Waa'ee nama butamiinsaa kun waa'ee butamiinsaa fakkeenyaa fi wanni ta'uu danda'u fakkeenya yakkii fi rakkoon gurguddaan Itoophiyaa keessatti raawwatamu
waan lama keessa tokkuma ta'uu danda'a. Yookaan kallattiidhumaan beekumtiidhuma hoogganoota olaanootiini yookaan butameensaani. Okay, isa fakkeenyaaf naannoo biraa keessatti ta'u butameensas jechuu dandeenya. Isa Oromiyaa keessa osoo hoogganni Itoophiyaa sadarkaa federaalaa irra jiru osoo hin beekin, ammas ammootuu hoogganoonni Oromiyaa osoo hin beekin, wanni Oromiyaa keessatti Burraayyuu irratti, Booset keessatti yookiin Jimmas haa ta'u, Goobba irratti ta'u maal innini? Yoo sadarkaa kanatti ife sadarkaadhuma Oromiyaa mee isa lafa fagoo haa dhiisnu? Isa lafa fagoo dhiisne isuma Oromiyaa keessa butamiinsa moo ajajuma warra sadarkaa olaanaa irra jiraniiti? Yoo ajajas ta'e of course namoota waan kana raawwatan seera dhiheessuu hin danda'an. Maaliifi waan kana godhaa jedhaa ka'a at the same time yakkamaa isaan hin gootu. Yoo butamiinsa ta'e silaa rifatanii aaranii iddoo rakkoon itti qaqqabetti akka gaaratti qoratame even bulchitoonni aanaa bulchitoonni magaalaallee magaalaa isaanii keessatti rakkoon akkanaa mudatu kanaaf silaa itti gaafatamummaa akka fudhatan godhamutu sarara ture. Mee Oromiyaa keessatti isa fagoo dhiisne Oromiyaa keessatti maaltu akka ta'a Oromiyaa irratti reflect godhi waa'ee butamuuti moo deep state kanaan moo yookiin ammootu waa'ee dhuma ajaja gubbaa gadi dabruuti? Ani isa kana akkin itti ilaalu waanuma amma obbo Amaan kaasanii wajjin xiqqoo wal fakkaata. Kunis maal inni humnoota tokkoffaa caasaadhuma mootummaa keessatti warra fedhii mootummaa siyaasaa mootummaa babal'isu amma fakkeenyaa fi erga paartiin badhaadhina jedhan kun yookaan immoo bilchiginnaan kun as dhufe asitti fudhatama dhabaa jira bakka tokko tokko irratti. Fudhatama akka argatuu fi warra qabsaa'otaa fi sabboontota dhahuutu sirra jira. Sabboontota dhahuuf immoo sababa isaan itti rukuttu amma fakkeenyaa fi lola Wallaggaa irratti baname kana akkuma amma isaan kaasanii akka Boko Haraami wal fakkeessanii international community ittiin amansiifatanii maalii fi mootiin noobeelii nageenyaa argate kun akkamittiin biyya ofii keessatti interneetii cufee uummata ficcisiisa akka hin jedhamneef loltoota akkasiitu bakka akkasii keessatti dubartoota ukkaamsaa jiru kan jedhu gurgurachuuf mootummaan sun yeroo akka hin baafne argu warri deep state waan kana qindeessanii professionaalii irratti hin hojjenne wanni sun kijiba ta'uunsaa dafee irratti barame warri keessa beekan sabboontoonni warri keessa beektoonni dafanii wanni kun kijiba hin jiru dubartoonni ukkaanfamanis hin jiru isa jedhu. Inni naannoo Oromiyaa keessattis akka fakkeenyaatti isa Burraayyuu fa'aa kan kaase kanas warruma mootummaa keessa taa'ee qabsoo faallaa mootummaa deemu kana laaffisanii ofii isaaniiti akka olaantummaa seeraa kabachiisaa jiranutti fakkeessuudha waan godhan hunda jechuudha. Ukkaamsaa mootummaan godhu justify godhachuudhaaf dirqama waan tokko uumuutu sirra jira. Waan uuman sanaan waan ofii isaaniiti uuman sanammoo uummata ittiin gowwoomsuudhaaf isaan fayyada jechaadha. Walumaa galatti waa'ee gara olaantummaa seeraatii wajjin wal qabsiisee asirratti haga arraatti jechuudha waan muummichi ministeeraa lama dubbate kanaan dura waa lama kaasuun barbaada daddafe inni tokko nutu shororkeessaadha mootummaatu shororkeessaadha jedhee gaafareef aangoo qabatu paarlaamaa keessatti uummata biyyattii dhiifama gaafatee ture. Maaliif mootummaatu shororkeessaa ta'ee uummataan shororkeessitoo ta'ee jedhee anti-terror law baasee ittiin nama ukkaamsaa bahee wanni godhamaa ture hundi dogongora akka ta'e amanee ture. Amma isuma sanatu bifa isaa jijjiirrate godhamaa jira. Waan dhiifama ittiin gaafate sana arras mootummaan isaa gaggeessaa jira jechuu barbaadeetan yaadaan wal mormuu immoo yeroo baay'ee irra deddeebi'ee dubbata. Yaadaan wal mormuu qabnaa. Yuuniversitiilee keessatti yeroo barattoonni ajjeefamuun mo'amuudhaa. Waan akkasii kana hin dubbata. Garuu immoo waan amma kaasee irratti rakkoon wantoonni amma Burraayyuu keessatti isa ta'u naannoo Dambidolloo jedhame ukkaanfama jedhame kun isa ta'u bakka biraatti dhalatu irra deddeebi'ee sababaan inni uumamaa jiruu fi investigeeshiniitu hin jiru biyya keenya keessa waan tokko hordofanii waan sanammoo karaa piroofeshinaal ta'een jechaadha. Intelijensiin yoo harka keessaa hin qabaanne
Fakkeenyaaf yaaliin ajjechaa Jawaar irratti godhame maaliif fagoo deemna? Gara bibbaatiin hin deebisa dhiifama. Investigeetiin godhamne otuu ifaan ifatti eenyu akka ajaje beekamu dammallaash ajajaan humna tikaa biyyattii jechaadha. Waan kana akka ajaje karaa adda addaatiin yeroo adda addaa dhageenyee jirra fakkeenyaaf. Garuu inni harka keessaa haa qabaatu haa dhiisu mootummaan kun silaa otuu mootummaa sirrii ta'e silaa qoratee uummataaf ibsa. Isaaniif bu'aa qaba bara. Yoo wanni tokko investigeet godhame dhumarratti rizaaltiin isaa ifa taasifame mootummaan isa of qulqullaa'uu danda'a yoo harka keessaa hin qabaanne. Wanni ukkaanfamee lafa taa'u hundi mootummaan harka keessaa qaba. Yoo mootummaan keessaa hin qabaanne warra diip isteet akka isaan amma jedhan achi keessatti uumamantu godhamaa jira. Isaanitti immoo bu'amuun hin barbaachisu jechaadha. Maaliif namoota kanatu meeshaa ta'ee warra amma aangoorra jiru aangoorra isaan tursiisa. Maaliif namoonni kun quuqama sabaa hin qaban? Yoo dhahaa jedhan uummata ni dhahu. Yoo wanni akkasii godhamaa jedhan miidiyaalee biyyattii dabalatee jechaadha. Waan paartiin biyyattiin bulchaa jiru godhu qofa fudhatanii warra hojjetan jechaadha. Dhiifama yoon dheeressee. Achittiin si qaba Abdii waan tokko. Kaleessas warri gara dakaa jiran sadarkaa aanaa magaalaa irraa gudina irra jiran waanuma TPLF gubbaarraa jettu fudhatanii hedduu nama dursaa nama hidhaa nama ajjeesaa yakka adda addaa keessa harka isaanii naqatanii turani. Yeroo qabsoon fincila diddaa gabrummaa bara 2016-17 oowwee ture sanitti namoonni kunniin dhiyeessanii bakkuma itti dhokatanis dhabani maatii isaanii wajjin kan manni irratti gubates dhaba manatti hin fakkaatu. Ummataan faallaa ummataa dhaabbachuun ummata dararaadhaaf gidiraa sadarkaa kanaatiif saaxiluun gatii guddaa akka nama kafalchiisu maaliidhaaf dagatanii atleast akkamitti namni waan waggaa tokko dura waggaa lama dura dabre akkamittiin dagata? Mee maal jettee dhaamsa isaanii dabarsuu barbaaddu jira? Galatoomii gaaffii hedduu bareedaadha. Qabxii ka'uu qabus. Anis isatuun gaaffii natti ta'a yeroo hedduu. Fagoo miti bara waggaa lama dura. TPLF'n biyyattii sana keessatti sadarkaa Afrikaatiin paawarii isaa konsolideet godhatee biyyattii sana keessatti karaa diinagdeetiin jedhii karaa waraanaatiin rakkoo naannoo Sumaalee jiruu fi naannoo Saawus Suudaan jirullee dhaqee humna tasgabbeessuu danda'e jedhamee warri biyyoonni weesternii kun abdii kana irratti ka'aa turan jechaadha. Isaanillee fincila uummataatiin raafamanii aangoorra ari'amanii amma bakka seenanii jiru. Kanallee hin dagatan isa durii dhiisiiti. Ammas bifuma sanaan yaadaan wal amormu jedha. Ilaa gadi bahee muummichi ministeeraa gaariidha wanni inni haasa'u otoo hojiirra oolfame. Gadi bahee yaadaan qofa wal mormuu qabna, wal ajjeesuu hin qabnu, yuunivarsiitii keessatti barattoonni ajjeefamuu hin qabanu, kun uumamuu hin qabu jedhee haasa'a miidiyaa irratti. Keessatti immoo waa biraatu karoorfatama, shira biraatu xaxama. Otuu yaadaan wal mormuu sana waan inni dubbatu sana caasaansaa agagadaa gadiitti leenjii fudhatanii hojiirra oolchuu jalqabanii amma fakkeenyaaf jidduu kana akka fakkeenyaatti yoon sii furadhe ragaa waan hin qabuuf hin dubbadha kan Jimmaan sii furadha. Ijoolleen sabboontoonni paartii amma bilchiginnaa jedhamu kana duukaa hiriiruu didanii paartiilee Oromoo kan biraati. Karaa nagaatiin just freedom of speech afaaniin haasawan malee boombiin xaaxessinee uma tokko hin goone funaanamaa jiru, hidhamaa jiru. Akka barbaadan haasa'uu hin dandeessu. Bilisaan yaada kee dhiyeessuu hin dandeessu. Yaadaan wal mormuu jechuun bara isa kana dirree bal'iftee uummataaf dhiifta. Amma fakkeenyaaf yoo godinaa Jimmaa irratti paartiin Izeemaas, Bilxiginnaas, Abaa'oonis, Kaafaa'oonis hin deemna jedhee mootummaarraa kan eegamu nagaa eegsisuu qofa. Poolisii isaa ramadee paartiin akkasii dhufaa jira. Yoo uummanni simate haa simatu. Uummataan gadi baatee hin simatinii. Amma wanni isaan Jimma keessatti godhan baay'ee salphachiisaadha. Paartiin kun akkas jedhee si arrabse. Arrabni sun eessaa akka dhufeeyyuu hin beekamu. Hin simatinii. Kan koommoo even kan immoo lammaffaa isaan gadi buusu sadarkaa isaanii maalinni guyyaa. Paartiin kafaa'oo uummataa wajjin wal arguu barbaade sana uummataan gadi hin bahin nuti immoo gadi baanaa kan keenya tiishartii keenya uffadhaati gadi bahaa jechuun sun maalinni. Maaliif uummanni bilchiginnaa deeggaraa miti? Adeeggaru yoo deeggaru mirgasaati. Garuu dirree gaafa bal'iftu waa'ee dimookiraasii yeroo haasoftu waa'ee yaadaan wal mormuu yeroo haasoftu
walqita ta uqaba hunda motumman dirqama sa qofa bahachud nagenya exisu warra shira'ati ke satti dalagu warra sana fayyadame namni yakadalagu yojirate namasana seran fute seratti dihesu qabde seratti dihesu wana kasintu motumarra egam kanaf jennal aye okay galatomi nanteresi wanduri daga tamun qabu jechu dumafani aye obo aman garaketin dufa ega rakkom biyake sejiru wain hida wain ajjecha wain darara addadda partile siyasa ukamsu ademsi bulchinsa doktora biye kara demokrasit cessu sontane dawatan gar abba irumat dema jiraachu even yaddo fi quqama qaban wiyumarralle misenso ne cafe oromia quqama ummata rakko manni fi gidra ummanni kesejiru kasani dubbataniru akkasuma sammotu dabbilen bibbekamon addadda kanaka Amnesty International Human Rights Watches rakkon ichepa kesejiru rakkon oromia kesejiru yadde satahu isa yero addadda sabasa jiru media len addunya lewan kanin gabasa jira hata ugaru oso kun hundum tujur oso badia fi magala oromia kesetti wan orom of oromian kesejirtu man kenya oso bayin nanargu bomtu hinjirani ukamsa ninjiru gidiran hinjiru bilbila namarat cufun hinjiru interneti namarat ugurun hinjiru kahidamus hinjiru bilisumman akuma wakna biyota europa america kana jedani namon niqa motumma ta anis kan yero diho kesa gara motumma kan atti ufanis yero dubbatan dagenya kuni malirra maddet uguma uga argu dabaniti mo erga bra qabataniti akkamitti namni oromo dab dubbad oromo dab dabbade jedu wanto takanni akkamitti argu daba haga yomitti dugan ku ukkama bara TPLFs kalmatu taatu remiti ugaru ma ifat akadutti mudato kan hagu gutu tremiti mali ruma sina rabrachun nurakisa kuni sena gababsine milachu nurajira natti fakkata mali fi yero addadda titti waita motumman dullechi jige motumman harof ni tokko dufu gitni qarayota yokin motiyu jarmayon yoki namon nambalashe namon tokko tokko danta isani danta ummata dura durfatani hirirun isani kun sena kesatti yero addadda titti ummata oromo mudate jira ummata oromo cabsunis kadanda ame oromo makesa warra danta isaniti bulan warra ayallallatu jennun kan ayallallatu mane ilalchalle it is a political trend jarma leta udanda gita qarayota leta udanda namato kolleta udanda namonni akkana kuni saballe hinqabani kayolle hinqabani nato namalle saballe hinqabani odo nato sabaq abatani odo kayo sabaq abatani me opidio marra fudachu dandeena barad era opidion oromoda kan oromo dina jalatti hidetini dina jalatti qabe oromo majechu kanafu akka jarmati tilelalu dandeetta humna akana kan argite tis akka ilalchati timmo warra danta mata isani qofa dafi hojjetan ango tachu yogi danta fudachu kanafiri ranni jiru jechu isan kuni dagam bishani jiru bishan dagada je kanafi malifi nato ummata lehin qaban kayo lehin qabe ka dabbatanif danta isaniti baradar gulle darguni git akkasisan jarma akkasisan ijarate bob lenjifate bobbafate ittingargaran barwayanelle akkasu akkanama tokkotittis akka gitatittis kanafu yero makana fakkenna fi gita qarayota ka biya amba diaspora kesa turan kuma kenne diaspora kesa kammo qabso oromo kesa tille bakkasila hamtu kesa tqoda infodatin heddum bosona kesa turani wor diaspora jirani umman hida kesa jirani isan kun kammo calisani tuman yero era diaspora kana kesa turan ka asittille homa ummata fi nojetin diaspora kesa wor wanga gari hojetan nijuru ka bosona sintakin kammo manahidati manahidalle insenin kanafuyu gitni akazi kun gita namato kolama miti gita jedanani
this political class yok elites karayota akasi sun amma hedun isani biya galani namu chala worri Abiy Ahmed Dr. Abiy Ahmed deggeran wonri biltigna deggere jedani iyankuni heddumatani jiran bar Haile Selassie le namonni akasi kun yedilat be arbenya jedam malfi Haile arbanyoni bosona kesa tilolaturan lolaturani umaturani gafa Haile Selassie ngalu warita ani taliani if basasaturan utalani durabuan amma leho makasit berdar kul leho makasit numudate amma leho makasit rufajir kanafuyu warri danta isani tifi hojjatan danta isani dursan gabje anime ufalalani yero takitti yero oromon igajiru yero orom yamajiru yero oromo ratu warani labsa majiru yero oromon dukkanatti de majiru wakachu namonne akkanatti wakatan kuni ani sammu akkami morali akkami akka qabanuyyu baay'ee nagaddisiisa kanaafuyyu kuni trendi dagama tokkoon ilaalcha ayyaalallattummaa ka jennu isaan kalammata giita nama tokko lamaa miti heddu isaan jarmaallee ta'uu danda'u nama tokkollee ta'uu danda'u oromoon wanni cabeef tokko wanni cabeef waraannilleen isan cabsine oromo wanni isa cabse isuma keessaa bayanii isarratti warra hojjetan gita hojjetan tu isa cabse ammallee kana ummanni oromoo ija qaraan bakka jirutti ofirraa eeguu qaba namoota akkasii gorsee deebisuu qaba yookaan deebine taate adaba itti godhuu qaba jedhan. Egaa hordoftoonni keenyaa marii waa'ee haala yeroo irratti gaggeessaa kan jirru Abdoo Jarmani irraa, Bu'amaan Norway irraa, Annasruu Hassan Neezerland irraa, ogeessi keenya kan kaameraa Farhaan Abdusalaam nu waliin jira. Nufaana turaa isiniin jira. Egaa Abdoo gara keetiin dhufa. Guyyaa dhumaarraa yeroo hedduu waa'een olaantummaa seeraa hedduu ka'eera, hedduu dhaadheffameera. Gara as dhihoo kana inumaayyuu dhimmi guddaan biyya seeraa dhagahan waanuma hundaaf waa'ee olaantummaa seeraa waan jedhu. Kanaan wal qabsiisanii ammootu maqaa olaantummaa seeraa kabachiisnaan ijoollee sabiyyii maaliidhumaaf dhaaba kana deeggartan maaliidhumaaf hiriira irratti argamtan akkuma duratti ati kaaste mana hidhaatti guuruun bal'inaan mul'ataara. Garuu gama biraatiin guyyaa dhumaadha yakkamtoota gurguddaa saamichaan akkasumas ammootu dhiigni namaallee lubbuun namaallee harka isaanii jiraachuu danda'a hin beeknu namoota. Yeroo duraatti sirna TPLF keessatti bakka adda addaa tajaajilaa turanii fi aangoo gurguddaa yookiin immoo qabeenya gurguddaa qabaataa turan kan hanga ammaa hidhamanii manidhaa turan akka gadhiifamuu fi warrummaan biltsiginaa Tigraay gaafataniif jecha muummichi ministeeraa akka hubannoo kootti fedhiidhuma biltsiginaa waan jedhu kana gara Tigraayitti babal'isuu qabuuf jecha namoota yakkaan. Barbaadamanii qabamanii yeroo dheeraadhaaf hidhamanii gadi lakkisuudhaan mallattoo agarsiiseera jechuudha. Kuni waan inni ifatti dubbate. So mootummaan olaantummaa seeraa kabachiseedha. Namoota yakkamtoota gurguddaa jedhaman gadi lakkisuudhaaf sochii akkanaa godha. Gamanaan ammootu ijoolleen alaabaa qabattee baatee yookiin ammootu ABO'dhaaf yookiin KFO'dhaaf galma kireeffattee isaaniif walgahii mijeessuudhaaf tattaafattee maqaa jedhuun. Adamsanii hidhuun yakka karaa olii homaan arginu homaan dhageenyu nuti Oromiyaa keessatti even wali bu'iinsi qawwee sunis yoo jiraate gara Gujiitii fi gara Wallaggaati malee Jimma keessa Arsii keessa Harargee keessa wanti akkanaa kana jiraachuu mootummaanis yoo dubbatu dhageenya nutis quba hin qabnu. Namoonni hidhamaan ammoo Jimmas jiru Arsii keessas jiru Harargee keessas jiru Burraayyuus jiru. Kun akkamitti waa'ee kallattiidhaan nama na deeggaru waan an dhagahu ni deeggara nama waan an jedhuu fi. Hojjadhu afoo dhaabbate ni hidhaadhaan alatti waa'ee olaantummaa seeraa kabachiisuudhaan kun karamma inni walqunnamu jira. Namoota gurguddaa yakkamtoota gurguddaa gadi lakkisaa ijoollee sabiyyii ari'aniiti mana hidhaatti guuruun adamsanii. Gaaffii gaariidha. Sila sagantaa keenya duratti obbo Amaan wajjin xiqqoo haasawaa turre. Olaantummaa seeraani otuu bara olaantummaan seeraa hin jiraanne sanatti. Mootummaan akka fedhe waan hunda waan gochaa baheef
motumma ugrudaf motumman sera akakaba jugochudaf olantumman sera kanjal kabame adunya dumarattu jecha male olantumman sera amma akka Ethiopia kesetti argajur mesha godatte hormitota kanittin doftu nama barbade kanittin hitu institutioni barbade kanittin cofsiftu tau hinkabu fakkenya yonsi by the way olantumma ruma sera godara motumman yojenne yu me imma TPLF rajal kam yetacho asaffa isenama torch godaba inama me kaje sisabe kumatamani bar dibbamti namala masadimti raga dugudu kambe ku datte biyu make sajira fidde seratti ihesu hindande su sodatte isa achumatti iste bakani jurutti isa dande sugaru gowan daqitaani jenna hada manasa manatti dana maljeda mammaksa akasi tujira isa sana sodatte asitti serri ati kabachi stunjuru olantumma sera exist taanani bakka guddicha yakkamtota guddicha seratti e sudanda udagabda warrumti harra caffe oromiya ke setti tae wai fuldura oromiya wai fuldura etiopia mari atan kesa yakkamtota ciccima tujuru qerron yero dumu worra justify godaba hejecha olantumma seran yero jalqabam otu jalqabam biye kenye kesetti motumma dumarra jalqabam motumma dumatu of dura investigate kariye of kesa kulkulese worra seratti dihatu seratti ese worra mane hida senu qabu mane hida galchu qabatu kanafi olantumman sera hika intisa du gongora sinjettu barbade tan wonni san amma goda jiranu weaponize sasana weaponize goda jiru sera wehim bafta dur anti terror law amma mo yetlacha higedani way jibinsa namni ofu mane hida sena kanjedu weddu kana kan bafata jiran yo ka raggasi saniru yo raggasi du jedu natti fakkata sun fa amma fakkenya sunamma fakkenya weaponi da meshatin goda tani mormitota ittinu kamsofi filanno itti anu sana akamit irra anna amma ijolleni samfunanani mane hida galcha jiranu filanno dan boda maleni kamanu by the way haga filanno ti worra ija qabu qabde fute mane hida galchita gafa filanno ndarbe hingadifta mali bango furatte taka wan barbadusa kanafu akkan hin eretsine sigabab suvi olantumman sera biye kenye kesetti hinkaba jamara kanjeru even by definition dogongora olantumman sera motumma dumti dura of olantumman sera kabaju da dindawu kab bakka motumman olantumman sera kabajinet sera sana fayedame nama ittin ahu fi male wanti seri kabachi famu tokolle injiru de turuma fani nawu managatu funaname idama jira wanta f kun ofisati agenda ballada ya tokko ballinan worra experti wai olantumman sera sera be kan wajin mare tuni dandama haye abdo heddu galatomi saganta kenya sigara umatti de marra gaggabab same saganta kenya gola bufi gaggeddu gaggabab sa ega wanti olantumma seras jedame yadan muannas jedame hundumtu intane amma kan argaru edduak oromia fake setti namu hund adamsu partile siyasatti danqa heddu mesura kana biratin ammotu nanno amaratti olaltan fakenya fi motumman engeddu makana dabbate amma risha fil gudani isakan nifidu kan nyariu na caffe ormi caffe ormias wolgahi sa e galera guya murasa boda namni angora kawu kanfileta bokna kanfundurat jira wonni jira mujira wol magalatti wa en partile siyasa tirorusu nama hidu nama dursisu akasumas motu motumman to kusobati afurishan ille hinta jille angawa to kubakkani kasani kanbragesu agarsisa motum mamman kunu hinjira jede kanna marakisu kun jiraachu dabu fi halle nikes diu hama tawu sa hintawu akka akka party bil tegnal gaggabab satini kanan golabna gababse me olantuma yada olantuma sera jer kana gababse anireni irratti dabalame malifi olantuma sera wanni jedu kuni akkamale ni tigargara majiru olantumma sera inuyo olantumma sera mamatan daban fuggu debisan jechun fonjolisso namni tokoyo fuggu dalatu mata matan daban matatu milan ufa sila matan baya akkas godame jechun olantumman sera inu sena ke setti motumma ugguruf
motumma toyachuf motumma cancaluf tolfame olantumman sera constitution malvi olantumman sera dura motumoni sera olta atura bara etiopia ke satille hagba bara wayane titti angaoni sera olta serri sanigal garu motumota sera gadi tesisu dafi olantumman sera lapsame kanafuyu olantumman sera dura enuratti jigu qaba motumarratti jiga dura motumma abba irre toyachuf motumma monarki yoki kakka haile sillase ka ango sera gubata usan toyachufi serri witiname biya adunya kesatti bi inglizi kesatti yero jalqabati serri kun witiname magna carta constitution kama jenu kan olantumma sera ka jenu constitution yero amato kotoku hera fi sera walin danitin afana marat rahi kani kanattin ufu enu tujirra olcha gafi jedu kaasa tokko jalqaba motummatu hujirra olchu qaba olantumma se isarratti hojjachu qaba serri yo motummichi ratti kan hojjannetaate olantumma seera inje bakkenaf akuma amarefu kana kaftan ajjechan yaalame ture mumme ministraati ratti le ajjecha yaalame ture jawari ratti ajjecha yaalame ture wanni addadda godame ture kun hundumti isaatu yu odo olantumman seera ka jiraatu taate ummataaf ifa godani sila warri yakka hojjate seeratti dhiyaata jechu kanafuyu amma motummichi warana labsanam olantumman seera wala warana labsisi hinje motumman warana yo werartum biya alati ufte male gafi siyasati jecha rakko siyasati jecha lammi isati retti warana hilabs biya olantumman seera anu hayyama parlamenti alatti ega kanakanma ya saatani saati keda dumata rawante fi kanumani tumura gara abdi gara ketunufa egame isa yada durati kasesani wa hunda wulke salaku kana daddabina mo cimina akka cimina motum matilalta gababsi kas yero daqiqa takkara manchalle kesetti kuni ifan ifatti ga motumani kartan arkabade jira amma isani wittifacha jiru lubbu ofi de refatani filanno dufu mo atani ango wan yaden sanagal manga hachuf garu gaggabab setani qama sadif damsa dabar fachu barbad tokofa ummataf ummanni kenya gowomsa motummatin badadina maqatat tolfatte yokani mo agenda isa sila ummanni dagahu barbadu gafi ummata de bisu di sani isa walitti busu daf de manurra damaku qaba ummanni walin mari achu qaba wan motumman goda jiru sirriti gaditae intale yode garis yo murmes karasan andemu kabajede tana motummatis tamsan dabar superbad yo tagawtaani resource biyettin qabdu mesha ittin gormitota warantan ittin sabontota warantan ingodina isin ballesa indagatina tipele fin wogala mandura bakaturte fi arra bakajirtu yadetta jechun barbada eliti dafimo malin am superbad elitin yo dugabira abachu dadaban alli sutu gari warri kesetti warri oromo warri akka amma sila obbo aman kasani yo ugabira abbachu hindande nye calli su damale wan kijiba bira abbatani ummata afan fajjessun kuni sena kesetti gafata majala jarahim basu kan mangababse damsa dabar su barbada galato mi naso ega obbo aman norweira Abdul Germanira Anasru Hassan Netherlandira Farhan Abdul Salam Technican Nwojin Ture Heddu Isin Sadeen Islamenu Sadeenu Heddu Galatoma Ulfada Isin Injechu Barbada Hoddoftoni OMN Saganta Gaddisa Rabaduri Saganta Ke Inni Harra Asmarat Tumuramira Saganta OMN Hafa Wojin Turti Gari Isin Ifawina Fayyata Ora Debana Isin Injera Nagaddi